Gabbaramaan tokkollee dhugaa miti kijibaan gabbaramee illaa huu ka isa malee jiru isa malee. Fattakhidhu, Rabbii kana taasifadhu, wakiilaa ka amriiwwan tee cufaa itti irkifadhu. Amrii tee cufaa isarra kaayadhu, isa sii gayaa. Rabbul mashriqi, ay huwa rabbul mashriq, inni Rabbii bahaa, wal maghrib, ka dhi'aa, ka bayaa seensallee moohe ka uume. Laa ilaaha, ay laa ilaaha haqqun, gabbaramaan tokkollee dhugaa miti illaa huu isa malee. Isa callaatu gabbaramaa dhugaa ka gabbartii ka godhatu. Wanni isa malee jiraa kan bi gabbartu kijibaan gabbaramte kan godhattu. Fattakhidhu, Rabbii kana taasifadhu, wakiilaa ka umuura kee amrii kee cufa itti irkifadhu taasifadhu, siif gaya inni. Dhugaa baane Rabbii wallaahi. وكفى بالله وكيلا نيمي جرى. هكذا يقول الله تبارك وتعالى. ربي ورفهم واتاي أكن يا رب. فاتخذه، ستاتفد، وكيلا كأمورك شوفات إركفت إركت إركت إركت. ربي كان تاتفد. واصبر على ما يقولون. واصبر، أبس، يا أشرف خلقي، يا نما دعوة قوت، أبس على ما يقولون، waan isaan jedhan irratti obsi. Waan siin jedhan, waan Qur'aanaan jedhan, waan Rabbii ati itti yaamtuun jedhan, waa hedduu jedhaniimi. يقول تعالى آمرا رسوله عليه الصلاة والسلام بالصبر على ما يقوله من كذبه من سفهاء قومه، وأن يهجرهم هجرا جميلا، وهو الذي لا عتاب معه. ثم قال له متهددا لكفار قومه ومتوعدا، وهو العظيم الذي لا يقوم لغضبه شيء: واصبر، أبس، يا نبي محمد، يا نما نما يام، على ما يقولون، وان إسان جدن الرت أبس. سين جدن، كتابا جدن، ربي كتابه سين جدن. واهجرهم، إسان ديس، هجرا، dhiisitii، جميلا، gaarii. In komatinii jechuun muraan isaan dhiisi jechuun kun dacwaa isaaniillee dhiisii jechuu isi hi'oo. واهجرهم، isaan dhiisi، هجرا، dhiisinsa، جميلا، gaarii ta'e isaan dhiisi jechuun galata isaanii anumatti irkisii dhiisii jechuu. Dacwaa callaa itti geessi, waan gara galataa hoo anatti irkisi, ana galchaafii jechuudha. Hajriin kun baaba jazaa'aa jechuu. واهجرهم، isaan dhiis, isaaniin oodi، هجرا جميلا، dhiisitii gaarii. In komatin, galata isaanii galcha, waan isaan na godhan irratti, kitaaba godhan irratti hin jedhin, itti dhiisi, ana galchaafi galata isaanii natti hirkisii. وذرني، نديس، يا نبي محمد، أنا في والمكذبين، كجبسيسو، أنا فور كتاب في كجبسيس وللنديس، أولي النعمة، ورت أنانئي، أي التنعم، ومهلهم، qaxaroon isaanii qabii، قليلا، waa xiqqoo jee Rabbiin, waa xiqqoo waliin nu dhiisi, ana godhaafi dhaabuudha kun. وذرني، na dhiisi، يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام، أنا في والمكذبين، kijibsiiso, warra kitaaba fi kijibsiisu, anaaf isaan walin dhiisi. أولي النعمة، warra qananii kataan isaan kan isaan qananiisee ambaa'ul isaan dabarsuu wajjiin kasilaa Rabbii amba tanarra nu caalchisee waa nu hire jedhanii amba caalaa na shakkaruu malan kana kijibsiisan, anaaf warra isa walit dhiisi. Nama nicmaa Rabbiin itti bal'ise nama maraa ol waa irraa barbaadaman jedhanii bar. Cibaadaa yoo taate, shukrii yoo taate, Rabbi warra dhaabatuun nu haa taayisu. أولي النعمة jechuun warra qananii kataan، أي أصحاب التنعم. ومهلهم، isaan naa tursiisi، قليلا، waa xiqqoo qaxaroo naa qabi. إن لدينا، nu biratti jedha Rabbiin جل وعلا. إن لدينا، أي إن عندنا، nu biratti، أنكالا، جمع نكل، mufranni isaa nikiliyya. إن لدينا، nu biratti، أنكالا، shiboowwantu jira tanamaan hidhanii kana qopheessineefi, anaaf isaan walit dhiisii yaa Rabbi. أنكالا، hidha harkaa fi mormi isaanii hidhamuun. وجحيما، jahannamtullee isaanii qophaa'e, anaaf isaan walit dhiisi. أنكالا jechuun جمع نكل، وهي القيود، hidhaawwan harkaaf mormi isaanii walittiin hidhamu. وجحيما، ammallee jahannamtu nu bira jira isaanii. وطعاما، dhihanatu isaanii qophaa'e، ذا غصة، saahiba hudhiinsaa ka ta'e jedha Rabbi. وطعاما، dhihana، ذا غصة، saahiba hudhiinsaa ta'e. Ka isaan asii gad dabarsan garaa gad hin bu'u, gara afaaniin ol hin deebi'u, ka kokkee keessa dhaaban qoree wahii waan akkasiitu isaanii qophaa'e, anaaf isaan waliin dhiisii jedha Rabbiin. Xa'aaman daa gussaan kun akka waamama namarraa yaa'uufa, akka Rabbiin jalla wacalaa yatajarracuhu, يعني يبتلعه مرة بعد مرة، للقمسو مكرا قد أوف قد أوف، ولا يكاد يسيغه، قد دبرسون إسان ديات، ويأتيه الموت من كل مكان، cinqaan du'aa jihaa maraa itti dhufe، وما هو بميت، duuti jiraatteelleen du'u akkanumatti rakkate. Rabbiin kuni maal? Islaamummaa dhabu jechuun nicmaa Rabbiitiin quufanii sharcii Rabbii xiqqeessuudhaaf wanni kana namatti fidan. Rabbii warra akkasiin hun taasisini. وطعاما dhiyanatu isaanii qophaa'e، ذا غصة saahiba hudhiinsaa ka ta'e, ka nama hudhu، وعذابا أليما qixaaxa bobeessaa laalessaa ta'etu isaanii qophaa'e na biratti itti dhiisi rabbi. Jahiimaniif عذابا أليما niin maal? Cadaabni aliimni kun waa hedduu jira, bishaan danfaa jira, zamhariirtu jira, sanniin maraahuu ta'uu mala. Yoom kun isaanii jira yaa Rabbi? يوم ترجف الأرض, يوم guyyaa ترجف hollattu san ka الأرض dachiin، والجبال gaarren illee ka hollattu, sodaa Rabbii irraa wanni marri dhaabatuu dadhabdee ka isiin hollattu, guyyaa san isaanii jira itti dhiisi. وكانت الجبال، كانت ماضين بريمي، أي وتكون الجبال كغارين تات، كثيبا cirracha مهيلا yaa'a, cirracha wate akkana harkaan qabde akka firee xaafii harka keessaa si yaa'u, guyyaa gaarri akkas taatu, guyyaa san isaanii kana maraa qopheesse, guyyaa san keessatti isaanii kenna itti dhiisiya. يوم ترجف guyyaa hollattu yaa الأرض dachiin, guyyaa san kun isaanii jira jechu، والجبال gaarreen illeen، وكانت الجبال gaarreen taatu، كثيبا cirracha مهيلا yaa'aa jedha Rabbiin. Guyyaa san kana isaanii qopheesse, anaaf warra waa kijibsiisu kan qanani'oo isaan anaaf isaan walit dhiisii yaa Rabbiin jalla wacalaa. إنا أرسلنا nuti erginee jirra yaa ummata kana، إليكم gara keessan، رسولا ergaa، شاهدا عليكم ragaa isin irratti ba'uuf ta'a. Ergaan kun Nabi Muhammadiimi عليه الصلاة والسلام. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد هيه وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. شهيدني ربين بان نبي محمد بس. نبيين آياني سنبوته آيات تنقرأي جنان بوهي رحمتك أبا نبيين عليه الصلاة والسلام. Ummanni tiyya cubbuu akkaan laaqatti, cubbuurraa qullaan taatu, anillee dirqama irratti ragaa bahuuni akkam taha yaa Rabbii kiyya ka jedhu rasuulli booye عليه الصلاة والسلام. سبحان الله. إنا أرسلنا nuti erginee jirra، إليكم gara keessan، رسولا ergaa، شاهدا عليكم ragaa tahuuf taa'u isin irratti ka ragaa bahu، كما أرسلنا akkuma ergine، إلى فرعون رسولا gara Fircauna ergaa akkuma ergine. Ergaan Fircaunatti ergame suneen Muusaa fi Haaruun moo Muusaa jalla? فقولا له قولا لينا. Nam lama min nam lama itti erge Rabbiin. كما أرسلنا akkuma ergine، إلى فرعون gara Fircauna، رسولا ergama Muusaa. Oduu Muusaa kana warri Makkaa kuni qabaa jedhan, kanaaf Rabbiin isaan gorsuu keessatti isa dubbataaya, والله أعلم. فعصى ni dide فرعون الرسول، فعصى فرعون الرسول، فعصى ni dide فرعون، فرعون عليه لعنة الله. فرعون زمن موسى، فرعون أمة نبي محمد أبا جهلي فيه. Ummanni marri Fircaunaan qaba jechuudha. Ka zamana Muusaa mootii biyya Misraa beekamaa kana, ka ummata Nabi Muhammad keessaa hoo Abbaa Jahlii jedhan. Zamana kanallee hin dhabamu ammallee. سبحان الله. فراعنة. فعصى dide yaa فرعون فرعون الرسول ergaa Rabbi Muusaa dide, kijibsiise. فأخذناه isa qabne، أخذا وبيلا، أخذا شديدا qabaa jajjaba isa qabne ya Rabbi جل وعلا. Isaa fi gartee isiniin loltoota isaa warra dur inni ifiin dhaaf، إن هؤلاء لشرذمة قليلون, baniin Israa'il kun jamaa xiqqoo isaan، وإنهم لنا. Laghaa'izuun, xiqqeenna gurmuu isaanii wajjiin nu dallansiisanii jiranii warri kun. Gabroota keenya adoo ta'an akkamin nu jalaa yaa'an? Nu jamaa'aa qophaa'oo dammaqoodhaami jedhee jama'aan inni dhaadee jennaan Rabbiin Nabi Muusaan bahara dhayi keessa bahii dabre. Wayita gamacceete dhoytee walitti hin deebisinii itti dhiise. Fir'aawnallee dhufee jumuu'a isaa wajjiin seene. Wayita seene hoo bahrii hoo afaan waliin qabadhu jedheen Rabbiin. Achi jalatti hambise Rabbiin akka jiranii. Faquxi'a daabiru alqawmi alladhiina zalamuu walhamdu lillaahi rabbil caalamiin. Isa callaa garteetiin amantu amane amane iimaana wayita ruuhiin kokkee geetteefi. Jennaaniin falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Nafa kee goggogaa ruuxti keessa hin jirre har'a bahra keessaa hin darbinaa jeen. Yoo nu bahra keessaa si darbinee ilaan sin argin namni gariin du'atee sanaa hunduu ba'oomsu. Fir'aawnaa rabbiyyummaa himatellee ilaa rabbiin akkana godhe jedhee akka ummanni siin gorfamu ala si buusaa jedhee rabbiin jalla wa'alaa. فأخذناه إساني قبنه أخذا قبا وبيلا أي شديدا قبا ججب، ومنه مطر وابل فأصابه وابل، يعني مطر شديد. وبيلا يجون شديدا قبا ججب إسا قبنه أكتي رب جل وعلا. Muusaan garteetiniin Fir'aawnaan kun kijibsiise Nabi Muhammadiin hin ga'u. Nabi Muhammad caala ambiyootaati. Kanaami Rabbumatu akkas godhee bar nabiyyi keenna jechuu martuu ambiyoonni keennuma irra caalchisuumi Rabbi godhee. Warri gartee nabiyyii Nabi Muhammadiin hin geenne kijibsiisee huu akkana tahanii isin ka ashrafa khalqii kijibsiiftanoo. Min baabi oolaa keessanii akka jechuudha. يقول الله تبارك وتعالى: فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. فكيف تتقون، mee akkamitti eeggattan؟ إن كفرتم أي في الدنيا، yoo amma duniyaa tana keessatti kafartan akkami baatan، akkami eeggattan؟ يوما guyyaa يجعل taasisu san guyyaatu taasisu الولدان ijoollee xixiqqoo شيبا ka arrii deebisu san, guyyaa rakkoo isaa, cinqaa isaa, dheerinna isaa irraa ijoolleen xixiqqoon arrooftu adoo dhaabatu guyyaa san akkamii eeggatu teessan, akkamii sodaatan yoo amma kafartanii? Yaa Rabbi, Rabbi warra kafaruu hin taasisin, islaamummaa irratti Rabbiin nu haa sabachiisu. فكيف تتقون، mee akkamitti eeggattan، akkamiin sodaatan؟ إن كفرتم أي في الدنيا، yoo har'a duniyaa tana keessa kafartan يوما guyyaa san akkamii eeggattan؟ يجعل ka taasisu yookaa ka deebisu guyyaan sun الولدان ijoollee xixiqqoo شيبا arroolee arrii godhu san guyyaa san akkamitti eeggattanii jedha Rabbiin jalla wacalaa. Guyyaan sun guyyaa ajaa'ibaati. Abdillah ibni Abbaas irra رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قرأ يوما يجعل الولدان شيبا، آية تنا قرأ الرسول كنا عليه الصلاة والسلام، قال: ذلك يوم القيامة، guyyaan sun guyyaa qiyaamaa jedhe. وذلك يوم يقول الله لآدم: قم فابعث من ذريتك بعثا إلى النار. ويت ربين نبي آدمين عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام ilmaan tee keessaa warra jahannam naafooyi ol ka'i wayta Rabbiin jedhu iyya. Ijoolleen xixiqqoolleen warri gara jahannam fooyan sun nu tahinaarraa nu tahittiirraa arrooftii. Kai warra jahannam naafooyi. قال: من كم يا ربي؟ Hagam irraa يا ربي، hagam sii gara jahannam baas؟ قال: من كل 1999. Kuma kumaan dhaabi, ilmaan tee kuma cufarraa'u 999 gara jahannam naa baasii jedhaan Rabbiin Aadamii. Hagamtu gada? Tokko callaa ta'e jechuudha. Tokkuma tokkoo sanitti akkasii waliif funaanamee, waliif funaanamee, waliif funaanamee warra jannataa tahaa jechuudha. Sahaabaan wayita kana muddamanii رضوان الله تعالى عليهم. وينجو واحد، tokko callaan nagaa baha jechuumi. فاشتد ذلك على المسلمين، dubbiin kun muslimtoota irratti jabaatee sodaatan sahaabaan. وعرف ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول هجر رابع في صحابة. قال حين أبصر ذلك في وجوههم: إن بني آدم كثير، يا صحابة في إلمان آدم هدوا، وإن يأجوج ومأجوج من ولد آدم، ilmaan Aadam keessa Ya'juujiif Ma'juuju jira. Ta akka jirtuun cufti isii kuffaaraa ka muslimni tokko keessaan argamu. Kuma kumaan wayta dhaaban isii kumni isii martuu gara jahannamii kanumaan jahannam isinirraa guutamti. Hasbuna Allah wa ni'mal wakiil jedhaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ummata kaanirraa 999 tokko tafaami. Ya'juujiif Ma'juuj irraa kumni martuu ilaa jahannam jedhan. Ya'juujiif Ma'juuj kun ilmaanuma Aadamiimi. Ee awlaada eenyuti ijoollee Nuuh keessaa eenyutti deebi'an jedha Ya'juujiif Ma'juuj. Yaafis gurbaa jedhama. Gurbaa Nuuh Yaafis kan jedhamu isaaniif deebi'an. Ya'juujiif Ma'juujiif Turki obboleeyyan. Ya'juujiif Ma'juuj ummata lama. Turkiin sadii obboleeyyan jarri kun martuu ilma Nuuh ka eenyu jedhamu deebi'an jenna. Yaafis. Turki wanni isaan jedhamaniif maal? Gaafa Zilqarneyni gaara itti cufe Ya'juujiif Ma'juujitti gaara cufe turikuu min waraa'i sad. Turki min attarki li'annahum turikuu min waraa'i sad. Gaafa inni gaara sun itti cufu gamanatti hafee jedhan warri. Dhiifamoo jechuu bar Turki jechuun ka garana dhiifaman. Boleeyyan isaaniirraa citanii. Duuba gartee Ya'juujiif Ma'juuj kana guutaa obsaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Subhaanallah. Guyyaan ijoollee arreessu. Tabaanan waqtiin daa'imni arraa wayta Rabbi Aadamiin akkana jedhu kanaa jedhan. Warra jahannam naaf hooy kuma kumaan dhaabii 999 ilaa jahannam tokko gara jannataa. حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا قانو هاباس يا جل سبحان الله كناف أيها الإخوة والأخوات ربي ورقل فمن هاتايسو فكيف تتقون ما أكمت إيقتن أكمت باتا إن كفرتم يا الدنيا كفرتم يوما قيا جلا يجعل قيان سن كتايسو الولدان جولتي تكو شيبا الرولي يا جولتي تكو الرئيس سن أكمت جلا باتني Akkamitti cinqaa isaa azaaba isa keessa qophaa'e irraa nagaa baatan yoo har'a kafartan. Nam nagaa bahu hin jiru. Namni Rabbitti kafare subhaanallah. Rabbi warra nagaa bahu nu haa taasisu. Akkana jedha Rabbiin jalla wa'alaa. Guyyaa qiyaamaa kana cinqaa isaa irra ijoolleen xixiqqoon hin arroofti. Dubartiin gartee isiniin ba'aa qabdu hoo وتضع كل ذات حمل حملها بأن قراب أيا أما الله هو سفتو لين هو يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت برتين ilmoo itti hoosiftu akkaan qalbii itti qabatti bariin fehama maal taha jetti sanillee irraa dhamaatee harma afaanii buttee akkanatti haftii yaa rabbi cinqaa guyyaa sanii irra harma hoosisaa jiru hin dhamaati taba'aa qabdu garaa bu'a ijoolleen xixiqqoon hin arroof cinqaa guyyaa san keessa jiru irraayii jechuudha rabbiin nagaya nu haa baasu rabbi nagaya nu haa baasu subhaanallah السماء منفطر به السماء سماء اللين منفطر دودوتو به أي بسببه تابا cinqaa guyyaa saniitiin كان تهجر وعده بالمن ربي مفعولا دلقما وان بالمن tokko كدلق ربين إنيس السماء سماء منفطر dhodhootu bihi sababa cinqaa guyyaa saniitiin kaana tahee jira wa'duhu baallamni rabbii mafcuulaa dalagamaa tahee jira waan baallama seene rabbiin in dalagan dhiisu jechuu hakadaa yaquulu allahu tabaaraka wa ta'aalaa rabbiin nagaa nu haa baasu ayyuha alikhwa wal akhawaat ummatoota hedduu qaba rabbiin keenna jalla wa'alaa kuffaara hedduu qaba rabbiin ya'juujiif ma'juuj ka namni muslimaa tokko keessatti hin argamnedha Akka ganda Luux fa'a. Ganda Luux hoo? Luuxiif dubra isaa lamaan malee maaltu keessatti argama? Famaa wajadnaa fiihaa gayra beeytiin minal muslimiin. Mana tokko malee keessaa hin garre jedhee Rabbi. Nuuhiin hoo? Ka waggaa waggoota hagas dheeratu ummata keessa taa'ee gorse. Wamaa aamana ma'ahu illaa qaliil. Waa xiqqoo callaa keessaa argate akka jiraniin kuffaaraa jedhe Rabbi. Kuffaaratu irra heddummaataa jechuudha. Yaajuujiif maajuujiin asuu dhiisu ummata ajaa'iba. Aakhira zamaanaatti gadi bahan Masiixi Dajjaal duubaan Masiixi Dajjaal dura bahee isa duubaan gaara san haga ammaattuu hin qotan jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bor gartee baafnee ummatatti asii aanaa dacha'aa jedhaan amiir inshaa Allah hin jedhani. Biraa dacha'an malaa'ikni hin cufti ganaan fayyaa isaan dhufan gaara. Gaafa qiyaamaan dhiyaattee isaan as bahuuf taa'an inshaa Allah bor baafnaa jedhan. Bor qonnee baafnaa hin cufamu akkasumatu eegaa ganama tuluq godhanii wahum min kulli hadabin yansiluun. Lafti isaan hanqattee gaara mara guutanii irraan dhangala'an jedhe Rabbi. Haga isaanirraa warri dura yaa'u buhayraa biyya Xabar, bahrii biyya Xabar dhugee fixatee, warri duubaan dhufu dhoqqee jallaa lafatti arge. لقد كان بهذه مرة ماء. Dur gartee bakka sana bishaantu jira jedha. Warri duubaan dhufu guddina ummata sanii irraa lafa, subhaanallah, haga gartee isinii waan jiidhaa fixatanii waan gogaa baatanii ka'aniin. Ummata akkanaa kuffaara hamaa ammallee waan mara fixanii isaan. Nabi Ciisaatu samaa irraa bu'ee ummata keessa jira. Masii Dajjaaliin ajjeesee ummata keessa jira. يا عيسى إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم. An gabrootiyya takka baase ta namni tokko dura dhaabatuu hin dandeenye. فحرز عبادي إلى الطور. Mu'mintoota gaara Xuuritti jalaa ol yaasii jedhaan Rabbiin Nabi Ciisaa. Achitti ol yaasee achitti marfaman. Waan mara fixaniit eeganaa maal jedhan? تعالوا قد قتلنا من في الأرض فلنقتل من في السماء. Warra dachii finnee namni tokko kanurra jabaan jiru, warra samaayii kanallee haa finnu, kaa walii jedhan. Samaayii darbatan doo si samaayii darbatuu kanan bik kanarraa dhageette. Samaayii darbatan duuba Yaajuujiif Maajuuj wetti isaan samaayii darbatan, xiyya isaan samaayii darbatan dhiiga dibee itti gaddeebisa Rabbiin. Ka samaayii illee kunoo ajjeefne, ilaalaa dhiiga isaa waliin jedhanii. Ya Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام, Nabi Ciisaa fi warri mu'mintootaa ka wayta san lafa jiru gaara Xuurirra marfamanii beelli isaan fixxe, hagartee uma wayta takka liqimsinu eessaa fuuna jedha. Rabbiin kadhatanii Rabbiin raammoo itti erga Yaajuujiif Maajuujiin. Raammoon sun morma isaanii kanatti duuddee halkan tokko keessatti كموت نفس واحدة, akka nasbeen takka yoo duutu wayi addaa nafti akkasii wayta takka fixaa jedhan Rabbiin. Yoo Rabbi raammoodhaan Yaajuujiif Maajuujiin akkasi fixu, Ciisaa fi mu'mintoonni eessaan lafa haa ejjatanii? Lafti malli isaanii hin guutu. Ganaan mallee Rabbi kadhatan, nu duraa guuri. Rabbiin allaattii itti ergata haga morma gaalaa dhedheerattuu jee Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Achirraa allaattiin tun guurtee guurtee bahritti bakka Rabbi jedhetti dhidhimsiti warra kan. Yoo isiin dabarsitellee yaamamni ajaan isaan keessaa yaa'e lafa ciisan mallee gara haa ejjatan? Rabbiin rooba furda kamanni katama'aatiif baadiyyaallee namarraa dhooguu hin dandeenye lafatti gadi dhiise, dhiqee akka daawwitee godha lafa tana. Eeganaa Nabi Ciisaaf mu'mintoonni achii gadi duudanii jedhan. Mee wayta gadduutan waa haa arganiiree waan nyaatan? Rabbii wayta san samaa'iin roob lafaan barakaatee deebise. Fireen takkatti rummaana jedhamtu guddattee masjida kanaarra caaltee, gosti takka muluun firee takkatti nyaatti jedhan zamana san. Rizqii akkatti Rabbiin guddise. Fireen midhaanii xixiqqaattee xaafii waan jedhan faa ishii gartee cubbuu ilmaan aadamii jedhan. Zamana san cubbuun lafarraa dhabamtii Rabbiin akkasiin gaya جل وعلا. Haa garaa isii keessa mar'imaan isii nyaatanii qola isii kan akka manaa godhanii fi gombisanii keessa galanii jedhame Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Haga Rabbiin gartee bofa fuutii jawwee hadhaa keessaa guuree ijoolleen harkaan fuutu. Haga garteetiin leenca yeeyyiin qeerransi jabbiif hoolaaf re'ee wajjin ooltu. Nagayummaa irraa edaa lafa Rabbii tan adoo shari'aa keessatti dhaabanii wanni marri nagaya taatii jechuu dubbiin jira. Yoo eger shari'aa isin keessatti dhaabdan, warri Islaamaa kuni khamrii dhuguu nu dhooggitanii, zinaa nu dhooggitanii, isin waraanna jedharreem. Akkasuma akkasiin akka shari'aan takka lafatti hin dhaaban. Waan.